Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan fedhu dalagaa, waan agarreerraa waan adda addaa himuun duratti, insha Allah, waa'ee gartee ammii amrii gartee hammeenya duniyaan tun qabdu, duniyaan tun akka maleetti nama alakti. Duniyaa wayita ja'an, tokkoffaa dubartii jala seenaa. Duniyaa wayita ja'an aangoo jala seenaa. Duniyaa wayita ja'an qabeenyaa jala seenaa. Duniyaa wayita ja'an fedhinnaa jala seenaa. Of waa hedduu, waa hedduu wayita duniyaa ja'an, maa huwa duniyaa wayita ja'an. Walaakin akkuma gartee Ali ibn Abi Taalib radiyallahu anhu gaafatan, Ali ibn Abi Taalib, qiila li Ali ibn Abi Taalib radiyallahu anhu, waan ja'aniin: "Sif lanaa addunyaa." Mee duniyaa tana mee sifaa nuu godhi, waan akkamii isiin tun? Faqaala lisaa'il, gaafataadhaan maal jeen? "Wamaada asifu laka?" Maaliin sifaa sii godhaa jeen. "Min daarin awwaluhaa bukaa wa awsatuhaa anaa wa aakhiruhaa fanaa." Ganda gartee dura gizee gad dhufan iyyaa dhufan, booyaa dhufan. Egaa ganda gartee ilmi namaa wayta gabbuu booyaa gabbuu, booyaa gabbuu haa bara. Daarri gandii inni duraan keessa jiru garaa ayyoo keessatti, garaa haadha isaa keessatti, UN'n isa achi nyaachiftu hin jirtu. Sabnichitti gartee isa waa kennuuf hin jiru. Egaa gosti isa achi gargaartu hin jirtu. Namni achitti isaadhaa gartee isa gargaaru, gartee bishaan itti qabu hin jiru, illaa Khaaliqa tokkicha. Achitti gartee garaa haadhaa keessa fiigee, gamaa gamana fiigee, achi utaalee gamana jee, egaa ba'a. Gamaa gamana jee, awwaluhaa bukaa jee, ganda gizee dura gabbuutu boochu. Egaa ganda gizee dura gabbuutu boochu. Wawsatuhaa anaa, ganda walakkaan isaa jiddutti guddattee maal jettee ilaaladhu, gizee dura gabbuutu ni boocha. Laqad khalaqna al-insaana fi kabadin. Daaru duniyaa, ganda sanitti garaa ayyoo isaa keessa baatii meeqa taa'e beektaa? Baatii 9 yookaan ka baatii 10 taa'u, ka baatii 11, ka baatii 12 jira. Irra guddaan baatii 9tti gabbu'a. Baatii 9f guyyaa 10, baatii 9f guyyaa 15, baatii 9f guyyaa akkana, baatii 9f guyyaa 2, guyyaa 3, guyyaa 5 aksarree jechuudha guddaan. Gabbu'a. Wayita gabbu'ee booyaa gabbu'a, booyaa baha. Gandi duniyaa ammaas atwal, irra dheeraa. Jiruudhaaf ganda gartee garaa ayyoo teetiirra ganda duniyaa gartee daaru saani, ganda lamadaa kanaatu irra dheeraa. Amma ama 60 jiraata. Amma 40 jiraata. Amma 50 jiraata. Amma 100. Amma 110. Amma 70. Amma 50. Amma 20. Amma 15. Ganda garaa ayyoo isaa sanirra ganda duniyaa kanaatu atwalu, irra dheeraa. Haaya. Ganda duniyaa kanarra hookamtu irra dheeraa. Ni eegalla inshallah, tafsiira yoo feene boru eegalla. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Ganda gartee duniyaarra ganda hayaatul barzakiitu irra dheera ammaas. Rubbama amata kuma meeqa jiraachuun mala. Aksar kanarra hedduu jechuudha. Ganda hayaatul barzak, ganda qabriitu irra dheera. Yaa jara keenya. Idan ayna al-istidaad? Duniyummaan nuti gartee awwaluhaa bukaa, ta duraa gartee gizee gabbuutu boochu. Wa awsatuhaa anaa, jiddutti gartee mashaqqaa. Taaba. Taaba jechuun. Cinqii duniyaa jechuun. Waakhiruhaa fanaa maayii irratti dhumiinsa kalaas. Idan duuba almu'minu namni muuminaa tokko namni muuminaa wayta gartee duniyaarraa deemu mustaraahun wa mustaraahun minhu jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Janaazaa takkaan rasuula bira akkana dabre. Janaazaan akkana gartee dabarraan janaazaa takka firra kaayanii dabran. Akkasi janaazaa laaleeti mustariihun wa mustaraahun minhu jedhe. Eenyu jaa? Rasuulaa jaabar. Faqaala waan jee mustariihu wa mustaraahun minhu. Ajaa'iba laalme ati ganda duniyaa wayta dhufte hiraari mashaqqa maaltu kana hiraarsi godha maaltu kana si hiraarsa maa huwa duniyaa fahamuu dhabu hubachuu dhabu duniyaan tun maal isiin tun akka taate hubachuu dhabu nama tokkoon duniyaan tun maal yoo jetteen jaartii fuudhuu makiinaa bareedduu bitachuu luxury life siin jaa telefoona gartee smartphone harka qabachuu ta $800,000 ta 2000 amma ta 500,000 makiinaan inni deemuun ta ajaa'ibaa jaartii fuudhee maal je'ee si galee tana siin jaa boo duniyaan gartee lifeiin gartee bareedduun. Duuba gaa rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi faqaala waan jee mustariihun wa mustaraahun minhu je barra janaazaa gizee arkee marra alayhi janaazatun marra alayhi bijanaazatin janaazaan akkana bira kunnaan mustariihun wa mustaraahun minhu janin hay maali janii yaa rasuulallah mustariihun maali wa mustaraahun minhu maali janiin sahaabaan ergamaa rabbii hadiisa kun hadiisa ajaa'ibaa dhaggeeffadhu waan jee المستريح جي العبد المؤمن يستريح من نسب الدنيا. العبد المؤمن أو والله حديثني كن أكملين آتي حديثني كن حديث أجايباتي مينو متقسي nama lama ka wajji garaa haadhaatii bee mee wayii siimaa dhagaye nama lama ka wajji garaa haadhaa si haadhaa garaa haadhaatii bee lakkuu jiini ofete dhiiran lama lakkuu waliin dhalatan waliin haati deeyse ka'anii gartee wayita duniyaa gad dhufan kunis tujjaaratee kunis tujjaaratee dalagatanii maal jaan ibaadaa rabbii gartee masgiida jaaran maal jaan kheyrii ajaa'ibaa dalagan ibaadaa isaanii ni godhan sigalee ka'ee gartee dura gartee gizee tokko dura gabbu'e duniyaan wayita gabbu'e duraan bar rakkoo garaa haadhaa keessa jiran akkana gamana fiiga gamana fiiga gamana fiiga wayita duniyaa gabbu'e ni laala duuba ganda bal'aa tokko lallaala duuba dubbiin lisaanul haalii beekadhu lallaalee maal ja'a awoo silaa obboleessi kiyya tokko sanuma jala gabbu'eedha bar dubbiin si galee obboleessi kiyya tokko ka garatti hafe wal jala barbuu jirani akkas jechuu fakkeenya laa fakkeenya si hannu jira dhageeffadhu si galee obboleessi kiyya ka garaa keessa jirulleen way ganda bal'aa kana silaa dhufee ja ganda bal'aa ajaa'ibaa kana ija faffacaasee laalaa bari nagarree gisee dura gabbu'ee boo'ee lallaalee way ganda gaarii bal'aa kana silaa dhufe obboleessi kiyya obboleessinis jala dhufe akkuma inni jeetti guddatan maal ja'an tujjaaran ka'ee tokko dura du'a laal salaatani salaatan ibaadaa godhan kheyrii dalagan ka'ee tokko dura du'a bar fooqii fi waa cufa qabanii mana cufa qaban makiinaa qaban ka'ee tokko dura du'a ka du'e. Ka du'e kun way silaa gizee gartee qabritti intarvii godhanii maal jaanii waan gaarii arke, ah, way silaa Rabbiin bikka tana obboleessa kiyya fidee jaa. Si galee? Silaa Rabbiin bikka tana obboleessa kiyya fide, way obboleessi kiyya silaa dhufee jaa ka qabrii jiru. Ka duniyaarra jiru immoo way obboleessa dhabe, way tokkicha kiyya dhabe. Si galee? Silaa ka'ee fi as deebi'ee fedha. Hada huwa duniyaa. Tana duniyaan tana kaati nama jeeftuuf, kaati isii jettee nama jeeftu. Yaqtulu nnaas liajli duniyaa laa liajli illaah. Rabbiif je'ee nama ajjeesu, duniyaaf je'ee nama ajjeesa. Duniyaa je'eeti rahima isaa mura. Yaqta'u rahimahu liajli duniyaa. Rahima isaa mura duniyaa je'ee. Laal. Salaata dhiisa duniyaa je'ee. Salaata maaliif dhiisa namni? Eenyu je'ee dhiisa salaata? Eenyu je'ee salaata dhiisa, billaa aleyk? Liajli duniyaa. Hin dhaqqabuu sheekha siin jaa. Hin dhaqqabu. Dalagaa gartee akkanaa, dalagaan gartee sigalee akkana goonaa, jimmaas hin dhaqqabnu, salaatul jamaa hin dhaqqabnu. Bal salaatul jamaa miti, salaatumaa'u salaattaa. Salaatumaa'u taayimii isaa eeggattee ni salaattaa. Mee jammaa hayyee. Haya, laal gaa. Innamaa yaqta'u arrahim liajli duniyaa. Duniyaa jeen rahima isaa mura. Duniyaa jeen nama jeesa. Duniyaa jeen salaata dhiisa. Duniyaa jeen nama jibba. Duniyaa jeen nama jaalata. Duniyaa jeen sireeba. Kana duuba gaa obboleessi maal jaa? Obboleessi duniyaa irra jiru way obboleessa kiyya dhabe, way fooqii dhiisee kute, ilmaan dhiisee kute, jaartii dhiisee kute, hakada yaquul. Ka qabrii jiru immoo way obboleessi kiyya silaa dhufe, akka inni akkasi dalagatuun, akka inni akkasi gartee onni jiru, way silaa milkaa'e ganda kanatti, way yaa Rabbi gartee ah jaa. Ka qabrii jiru bar fatanaa gizee dabree waa cufa gartee madda basarihi jannata kana achi gartee wanni gizee garsiisan, man rabbuka? Rabbi Allah. Wamaa diinuk? Diini al-islaam. Wamaa nabiyyuk? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fatanaa gizee dabre nam nawmatan aruusa ita jaaniin achii duuba waya obboleessa kiyya jaa. Ka qabrii jiru obboleessa kiyya jaa, ka duniyaa jiru obboleessa kiyya jaa. Agartee abbaa? Haya, kootu gaa hadiisa reefuutti haa deebinu. Kun amma cinqii duniyaa irraa hafuura fudhatee qabrii nagee arrabu jira. Kam ha dalagate? Yaa nama duniyaa irra dalagate, yaa nama duniyaa irra keyrii dalagatu, ibaadaa godhu, mustariihun wa mustaraahun minhu. Sagalee mustariihun wa mustaraahun minhu. Yaa Rasuulallah, maali mustariihun wa mustaraahun minhu min maali jennaani, al-abdul mu'min, gabrichi muuminaa je, yastariihu min nasabi duniyaa, dadhabbii duniyaa irraa hafuura fudhatamoo. Al-abdul mu'min jee abbaa, al-abdul muslim hin jenne, muslima mu'min, al-abdul mu'min, al-mu'min mu'minun aamana billaahi wal yawmil aakhir, ka Rabbitti amane, ka salaata wayta azaane dalagaa achuma lafa kaayee masgiida fiigu abbaa. Ka duniyaa jee rahima muruu miti, ka duniyaa jee salaata dhiisuu miti, ka duniyaa jee nama jeesuu miti, ka Rabbiif jee nama jeesu, ka Rabbiif jee salaata isaa gartee yeroo sii eeggatu, ka Rabbiif jee haraam irraa fagaatu. Mustariihun wa mustaraahun minhu. Al-abdul mu'min yastariihu min nasabi duniyaa. Al-abdul mu'min yastariihu min nasabi duniyaa. Gabrichi mu'minaa dadhabbii duniyaa irraa hafuura fudhata. Wa azaaha ilaa rahmatillah. Azaa, cinqii isiirraa, akkana godhi, kiraachi kafali, maarree godhi, biila gamas geessi, ijoollee kana godhi, kaan akkas godhi, kaan gamana godhi. Si galee? Arraan tana yoo gartee gammadde boru ni yaadda. Sigal akkasii bala mustaqbal. Duniyaa tana taa'ee yaada. Duniyaa if dura yaada. Alhammu wal hazan jechuu beektaati. Allahumma inni a'uuzu bika min alhammi wal hazan. Maaliif jaa Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi? Maaliif jaa? Taa'ee yaada if dura. Dubra shan qaba. Dardara shan qaba. Taa'eeti dhiiroo dubra kiyya kana gaafaan kanna yoo gartee jaarsi yoo hiikee na deebisee hoo. Tana yaadaa bar baraa dubra bariin yaa abbaa dubri ganaa xixiqqaa bar. Si galee dubri ganaa xixiqqaa. Yoo maan tana dhiiroo yaaboo dubra kiyya kana yaaboo yoo gartee jaarsi gizee fuudhee deebisee hiike mee akkamiin godha dhiiroo. Akkam ta'a mee akkamiin godha dhiiroo akkamii mee malli kun. Si galee dardarri kiyya kun maallaqa hangaan qabu kana yoo na kasaarse yoo. Dardarri kiyya kana dhiiroo mee kamiif wanni godheeti kam tana taa'ee yaada. Alhammu wal hazan. Yaa akhi yaa akhi waan fuula duraa maaltu si yaachise waan boruu yaaddaati. Ha ijoolleen tee ganaa bal nama ganaa jaartii odoon fuune. Yaa abbaa nama ganaa odoo jaartiin fuune taa'ee waa'ee ilmaanii yaadu bar jaartii hin fuune. Duba nuti warra akkanaa kana ummata akkanaati. Hay namuma kitaaba qaree kanaan fuudhi yoo jetteen ati hay maalii nyaachisa hoo siin jaa hay hoo dalagattee ati wanni hin fuutu dalagattee hin fuutu. Maaltu si kaa'e? Akka uummattuu maaliin nyaachisee taate? Ati maal nyaachuu jirta ilaam? Maal nyaachuu jirta? Taa'ee yufakkir, taa'ee yaadaa bara. Taa'ee yaada. Awwa dhiiroo yaa'oo tanumaa akkamiin fuudhamee yaa'oo tunis hin taane tana hiike taa'ee hiikuu jiranii yaadaan hiika yoo mirqaane faa hiikaa bulaa odees. Galee odoon mirqaanneehu taa'ee yaadee gartee tun hin taane tun hin taane tun hin taane jaa yoo mirqaane faa fuudhee aruuza godhatee maal jee torbaan tokko barachuma taa'u jira. Bara amma inni jaartii isin qabu waa takka hin qabu. Mirqaanee duruu jaartii fuudhee ta warra maarree san fuudhee maal jee torbaa hojii jiraatanii duruu hiika. Sigalee duruu hiika. Kun as jira waan biraa yaada kun. Kuni gartee asii kara gartee biyya alaa kana yaada. Kuni taa'ee jaartii yaadu jira. Kaan taa'ee waan biraa yaada. Laaladhu. Kullu hizbin bimaa ladayhim farihuun. Idan duuba هذا هو المستقبل. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. الهم جانين قرتي همين وارك بينان الحزن جنان الحزن يوجان وان دبره تديبي دندeenye ganaa gartee waan dabre bishaan ganna qabe ni hammaarani aanan ganna qabe ni hammaarratani dabre wanni dabre waan dabreef hin rakkatin alhazan jaaniin. Alhammiin immoo mustaqbal. Takkanaa yoo fuudhee hoo hoo sanniin hiika. Haa fuudhee hoo gartee yoo rabbi dubra naa kanne yoo jaarsii hiike hoo. Haye. Kaan tujjaara galgala gartee gizee mirqaane mooraa tana keessa deddeema. Wayii eegaa bara. Yoo waashoo qabse maal yaada beektaa? Tujjaara bileenara. Awoo dhiiroo miliyoona 1 kurnan san yoo kute hoo kasaaraan yoo dhufte hoo si galee min nasabi duniyaan akkana abbaa alabdul muumin yastariihu si galee min nasabi duniyaa waazaha hada huwa akkana jaa rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi se'ellaa mashaqqaa ajaa'ibaa keessa jira cinqii ajaa'ibaa keessa jirra kun olaal mustariihun janii akkanaa kana ka gartee du'ee nagayaan qabri gakkute ka dalagate duniyaa irratti mustariihun. Allahu akbar. Mustariih maalirraa? Min nasabi duniyaa abbaa cinqii duniyaarraa takka ilmaan yaadda takka gamas yaadda takka kana wanni goota arra guutamtu boru gartee arra boochu boru ni kofaltaa arra kofaltu boru ni boochaa arra hiraartu boru ni gammaddaa. Khalaas laa tastaqiimu alhayaatu duniyaa. Gowwaadha maraataadha namni gartee duniyaa laayifii duniyaa tana irratti istireetuma usteetuma haa deemtu gammachumaan haa jiraadhu namni jeeni kijibe abbaa. Siimi abbaan fedheewu ambiyaan rabbii arra ni hiraarsan arra gartee haya ja'an waan isaan ja'an laal. Egaa arra ni beelawan, arra ni quufan. Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi beelarraa garaa ifidhe beelarraa. Sayyidu walada Aadam afdalu gartee alambiyaa irra caalaa ambiyaa sayyidu walada Aadam sigalee garaa ifidhe dhagaa beelarraa maalirraa beelarraa. Hal taduumu arra duniyaan gartee addunyaan abbaa duniyaan akkasi beeki. Arra harkattu boru dhabdaa. Arra dhabdu boru harkattaa. Arra gammaddu boru ni yaaddoytaa. Walaakiin immoo gammachuun tamtu caala? Gammachuu iimaanaati. Gammachuu iimaanaa caala. Gammachuun ati maallaqaan harkattu gammachuu miti abbaa.